Salaamullaahi Aleykum Warahmatullaahi Wabarakaatu. Biyya takka keessaa baatee biyya biraa seenuu kan kee maaliin beekta? Daangaa mootummaa tokkoo keessaa baatee daangaa mootummaa biraa seenuu maaliin beekta? Ziidaalee mootummoota san keessatti argaman, faajjii alaabaa biyyi san qabdu, waraana biyyi san qabdu, akkasuma daangaa isiidhaa kanaan beekta jechuudha. Mootummaan tokko akkuma namoota kaanii normal uffatuma siviilii uffatee yoo deeme mootummaa ta'uun isaa hin beekamu. Uffata mootummaadhaan malu portokoola isaa eeggatee akkasuma masaraa gamuma sadarkaa takkaa lamaarra yoo gale manuma normal keessa yoo gale mootummaa ta'uun isaa hin beekamu. Masaraa if dandeessee ta mootummaa biyya sanii madaaltu qabaachuu qaba jechuudha. Kanaan beekama. Namni tokko nama kaan irraa adda ta'uu, mootummaa ta'uu isaa sikuuritii addaatiin hajjaabii addaa qabaatee akkasitti beekama. Akkasumatti haaluma kanaan jechuun Rabbiin guddaan subhaanahu wa ta'aalaa milikkata ibsitoota mootummaa isaa qaba addunyaa kanarratti. Akkamitti aduu tana argitee ji'a kana agartee Aduu fi jiinni ni deemu. Jiinninis kara qaba. Aduun illee kara qabdi. Walillaahi al-mashriq wal maghrib. Aduun tun hoggaa asii kaatee deemtee seentu kana anaa akkana oofu jira milikkeeta mootummaa tiyyaatii yaa Rabbi. Makiinaan tokko kophaasaa ifumaaf shifeeraan ala kanatti hin deemu. Anaatu oofu jira siin jedha. Urjiilee tanneen arkitanii anaatu oofu jira. Dachii fi samii tana agartee anaatu akkana uume mootummaa kiyya agarsiisan jedha. Wakadhaalika gaara agartee anaatu akkana uumee mootummaa kiyya ibsaa jedha Rabbiin guddaan subhaanahu wa ta'aala. Warra milikkita mootummaa isaatii fi uumaa isaatiin Rabbi beeke nu haa taasisu. ومن آياته الليل والنهار والشمس والقمر Laa tasjuduu lishamsi walaa lilqamar wasjuduu lillaah alladhii khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'buduun. Don't worship aduu fi ji'aaf hin sujuudinaa, aduu fi ji'an gabbarinaa, wasjuduu lillaah Allaha qofa gabbaraa jedha. Kami Allahan alladhii khalaqahunna aduu fi ji'a san kan uume gabbaraa jedha Rabbiin. Osoo ani kan uume jiruu akkamitti uumamtootaaf sujuuddanii nuun jedha Rabbiin guddaan subhaanahu wa ta'aala. Wasjuduu lillaah Allaha gabbaraa Allahaaf sujuudaa Allahaaf bitamaa in kuntum iyyaahu ta'buduun Rabbi qofa gabbaruu yoo barbaaddan ta'e yeeyyee labsa nu kenna jechuudha Rabbiin guddaan subhaanahu wa ta'aala. Bifa namaa wal dhabuun namuu boca addaa qaba.